Kana dhaabanne jettanii. Ah, baddaa jiran. Namni ilaala. Toora kan namni gahaa jure. Namni hin gahu. Wallaa jedhame. Wallaahi koofii. Abboo asillee holqa. Kun koofii harmu muka mataa argitanii. Ee rabbi yoo bakka reeffan dhaabadhera. Ee mucaan baga deebi naan jedhe. As deebi abboo. Urufee. Qilleensa akka tuu jedhan. Beena sheetichi deebiin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Kanallee dubbii kanallee Hin argin kaasaa. Qilima kana laallayyuu booddar. Sirri ammaa. Jara na sila manaaman arge. Itti kalaa kaane bishaan. Bishaan itti kalaa kaane abu. Bishaan amma arganna. Garaatti kenna. Echi kiyya. Maa isin kijibuun faayidaa hin qabu. Abu. Soba fagoo. Abshir abshir. Bishaan itti fagoo jiru. Mee fagoo jiru. Nama rakkoo hin jiru. Way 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 way. Hayzo. Hayzo. Way way way. Ol qaba. Yaa jara keenya argitanii. Sheeka keenya akkatti nurraa lafa dhaani. Rakkoon qabu. Alhamdulillah. Yaa salaam. Hamaa miti godha. Sabr sabr sabr. Ee wallah. Wal ajru indallah. Ee wallah. Laa ilaaha. Kopheetu bara nyaatamee jira. Biyyeentu qaba. Waan rakkoon qabu. Harka dhiige. Rakkoon qabu. Abboo ulee muka wayii. Muka wayii qaba. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Yaa Rabbii kiyya. Agartanii gad fageenya hallayyaa jira keenya. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Karaa elelleeti jechuu. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Kariim. Wallaahi asii gakkunnaan laal. Hoo hoo Kadir, hoo Kadir. Hoo Kadir naa qabi. Eeggadhu, eeggadhu as qabi kaameraa. Miidhachuu harkillee argisiisi. Elellee hamaa jiran. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dandeettii garta? Eessi sila kun bakki? Elelle. Elellee Farzaana. Gara gara kootu abboo eeggadhu. Waraabaa jiraadha. Bismillah. Sheekh Muhammad Nurillee kunuuti. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mogoleen nu jalatti hollatte. Kana caala'ee kana caala'ee wallah yoo isin akkas naan jettan dhugaan seen. Wallahi kana caala. Karoobee fi karaa ulfaataa wallah a'uudhu billah fageenya. Guullan caalatu. Maal guullati? Walitti ni qaban. Allahu akbar. Bismillah. Obboleessi kennaa yaada biratti hirkataa deemaa jira. Eh, tawakkalna ala Allah. Kana maal asii kunnaan eessa dhaqan kunnu? Warra sanaan isaa isa barreeffamaa. Andoonni gaara kana na fichisiise. Se'ee gaaf kaan yeroo gaara roobee bu'e sana. Inni maal barbaadu gaara san bu'ee limaadha maaliif inni gaara san gad bu'uu danda'eef jechuun san tocha fichisiise anoon biraatu miti. Ati saakira barbaaddan saakira barbaaduu qabu. Obboleessi keenya kaalaa gumaacha kennanis itti gammaduu qaba jechaadhaaf si wajjin ka'eetiin dhufe. Wannan jechuun.